Lazim. Wallahi guys. Keeri maaf. Miiri maafi. Waan nama waraabu bar waa takka yoo dubbatan sila na waraabuu eegaltaniirtanii maaliif isin akka waa dubbadhu na beesaa. Leenca sana eessa keettee dhufteti? Kami? Kakka isirra seenaa ture. Nyaadheen fixe. Kaayiroo galee jira. Ay, si gaa jedheeti. Si gaa jedheetiin mee leenca leencuma taate chaanna geenne. Naa keetta si kennuuree laata warri rakkadheera baa. Maana namantu. Haara si amanaa. Saniif jedhaa saniif onneen silaatti. Gaaddee na dhiisa wallahi laazim. Inni gariin barbaadu an amma. Saniif sirifatti himaa onneenu. Beekan. Sila waan silkii cabsitee na seentu hin fakkaate akkam ibsaa. Akkas fusee aartaa. Wallahi laazim ani tokko kanarratti mee dhurga viidiyoo kaleessa asilifa wajjin taphataa ture poosti gootanii akka waa dubbadhu nabi afaan kee qabadhee jedhisee ta'a. Tona waan taatanii bar. Maa akkana oduu jiraatu? Viidiyoo kam? Viidiyoo nu taphataa turre waan fi ana reedii taanee asilii wajjin muraa waraabanii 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 duniyaa balleessaniiran. Ergasii waa takka dubbachuun rakkadhe amma afaan qabadhee haasa'an malee. Ammas waan taateef si waraabani maal rakkoo qaban. Ani akka waraabamee akkasii duniyaa irra deemuun barbaadu malee akka amma isaa ture beektaa oduuf ammasuu barbaade waan baay'ee balleessaa garuu ani hin barbaadu akkasii fammasuu san maaf. Maal fammasan balleessitee silaa balleessitee mee? Waan baay'ee balleessa jettu maal fa'aa balleessita silaa? Jechuun duniyaa walii bubbuusee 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 waa baay'ee gochuu danda'a. Maaliif haasa'u akka namni na waraabu waa hedduu. Ani immoo dhokadhee jiraadha. Amma sanuu amma beekanii beekanii ol na baasaa malee dhokadheen jiraachuu fedha. Xiqqoo masiyyaa. Ani xiqqoo fammasuus hin barbaadu dabaluus hin barbaadu haalli keessatti jiraachuu barbaadaani. Viidiyoo yeroo awwalaa olii waraabamne hernaaf siyyuu 2000 meeqa keessa si? 2000 miti badhiyoo kanaanuu 2000 meeqa hin jiru tokko tokko irra. An bara bara 2024 kana ka tokko tokko dhufe asan. 2000 yoom dhufte? Ani ni afas ji'a 8 9. Ji'a 8. Dhiyoo kana bar viidiyoo miidiyaadhaan waraabanii kan dhiisan wayii. Ji'a tare kana moo? Yaa. Bannaa calli yeroo san xiqqishu wayii turteeyyuu maal jetti tun? No wallahi maa viidiyoo sun hin jira miti dhiyoo kana bar. Hin jira sun yeroo kana hara yeroo amma waggaa gaheeraa suni. Ani yoo sani tokkokki irra jira malee akkanatti laayivii banadhee namni na beekee osoo hin taane gizima jalqaba tokkokki irra dhufu sani makaa mana kan keetitti waliin haasa'aa turre wayii waraabanii kan dhiisan. Waggaa gahee jira baatii jaha baatii No jaha. amma kan geenne. Ramadaana amma ramadaana dhufuu miti ramadaana as ramadaana ramadaana duraa san jechuudha ramadaana as duraa san beeksaa waggaaf deemaa jira walumaa galattu. Hara bannaa namni viidiyoo san laaleef amma laale tokko miti jedha. Yeroo san xiqqishuu turte qacalee wayii. Maa wayii waggaa tokkotti hiree ammallee waggama tokko yoo ta'e illee waggaa tokko iyyuu hin geenne maa viidiyoon hin jiraame maa yuutuubii irra. Immoo tatte fakkaata amma fa'a. Wallahi laazim ibsaadhiis rabbi adiite astaghfirullah. Maali? Dhugaatii jedhamina argattee jiru. Ha? Maal argatteeti kun? Nama guddaa ta'e salaam masaa. Maaliif jennaan yoo sanii amma furdadhe xiqqoo si bakka furdadhe amma ammoo hojii miin seenu malee hin taane qoye. Taa'usuma furdatan isa? Yaa nama furdadheera. Akkanumatti ta'anii moo? Yeroo argitu. Ana mannaa ishee. Salaam garuu dhaga'uma ispoortii waan jammaree boqoma moo kara gadii kanallee furdate. Garmoonni furdadhe sanii nama guddaa fakkaachaa jira. Bakkuma mara? Deemi kaa akkasii. Dhaabbadhu mee dhugaanuu akka gubbaa kana jalallee jiraannaa waan biraa fakkaata. Maal nama guddaa ta'e? Mee viidiyoo la sallaalaa yoomidha viidiyoon sun? Viidiyoo ibsaa wajjin waraaban san. Eessa jala Kolfee jiru? du'e barba. Hin qabda. Yuutuubii irra namni share naa godhaa ture yoo san. Okkoon qabda siin jedhan. Maal qabda? Ibsaa dubbiirraa taa'ee yaa tokkosi. Mee nu garsiisi. Yoo qabaate. Maaliif? Maali? Viidicha qabdaa siin jedhe. Hin jira bari, maqaa namicha sanii natti isa maalidha? Oromoodha moo maal kan jedhu tokko, Oromoo miidiyaadha moo maalidha? Hin beeku wallaahi. Oromiyaa United. Ha? Oromiyaa United. Oromiyaa miidiyaa santu waraabee ture na fakkaata. Eenyudha namicha san? Maqaa isaa dagadhe abboo. Achi siiqi mee itti kaameraa irraa. An kaameraadhaa siquun jaalladha ganama bakkaan. Maa haganaan achi siiqa kiyya kanatti qo. Ati baras maaquma kootii mul'ataa jirta bar. Jedhan eentu wal qixa miti? Wallaahi billahi. Ha? Narra guddattee taa'aa jirta. Ijoollee fakkaadha si biratti. Innaa asirra guddoodha kaa. Ila yoo akkana godhe, nama yoo akkana zoom ofitti godhe, zoom ofirraa achisiisi, yoo akkana amma zoom ofitti godhe ol qixxoo. Amma hooshi. Akkas akkas mana achisii nurraa taa'e. Ti daa'ima na fakkeessitee arsi bira ta'inna. Daa'ima maarri kaa isa ati. Daa'imummaa kiyya maaliin agarte? Ati maaliin argatte guddummaa koo? Na fakkeessite jedhe malee ne hin jenne bara. Fiidoo sana akkamitti dhabinnaan ta'e baallaa? Hin kolfitan silaa waayyoo sanaa seeru yoo arginu kolfaan immoo. Maal haasaa turte si yeroo sana? Waan itti haasofte na kolfisiisan duma keessaayyuu. Maal jedhe? Qoy, nan dhabe kaa, akkamittiin fida rabbeedhaati. Maali maqaa namicha sanii maal tureyyuu? Namicha baay'ee waraabee miidiyaa irratti fammasummaa qaba, yuutuubii irratti hunduma keessaayyuu inni fammasummaa qaba baay'ee. United, Oromiyaa United tokko. Ta'inna. Dure. Kama namni sitti erge laal ture ati maal? An dagadhe abbaa, inni na ergee sanummaa. Ture bara amma waan waggaa tokko miti, an waggaa tokko keessa message bara meeqa? Ee, meeqa isa akkas jedhee barreessaa? Meetira maal? Ukkoo atin waggaa tokko miti jechaa hin turtu, ati nama Dubaay jirtaa misi? Yaa guutuu dhaba malee biyaan sin ta'a. Yaa namicha kanatu dhiisee ture. Argeera qoyama yoo fidicha argee. Kun guyyaa waraabee gadhiisaa oolaayyuu. Hojii isaati atiif waan ofiitiif maakkiin faa, subhaanallah. Ee, Ganaa sana kana kana. Waggaa tokko amma yuutuubii isatti irra agartaa soyite. Ha? Waa yuutuubii waggaa tokko jala deemtee agartaa duub nama akkanatti. No, ila kun oolaa. Argeera. Kana kolfan na qabatu ilaalin dura. Okay. Mattaawaqaa guddisammoo. Gizee ati eenyu san janaa jantu barri mucayyoo Dubaayii kana jirtu eenyudha? Ee, baay'ee akkas. Turanaa isa biraati. Shamara bareedduu naa soqnaa jira. Eenyutu? Sana jira amma. Mul'ata. Akkati ciiftu nagarra yommuu. Alaa maal gootatiin? Si argite dhiirti biraatti mul'atti. Bihoo. Agartee. Mul'atti akkam natti mul'anne. Qoy mee dhiira biraa bira maaltu jira? Maaltu hin jirres bira maaltu jira? Kakkatti ijoollee waggaa meeqaa sun dhumattu sababni isaa maali? Kanaaf onnee biraa akka yeroo sanuu gaafii akkana na gaafatteetin. Eh? Kanaaf wayittanaa agartuu rifatta lakkaa yeroo sanuu gaafii akkana na gaafatteerta. Maal si gaafadhe ani? Yaa kun waan gurraan dhagaa. No, kaan erga kan yeroo hedduu shamarran. Amma dhaqanii yuutuubii irraa fuutanii maxxansinaa biyya nyaattanii. Namni si argullee dhaban qabu social media kanarraa. Yayaati. Wallaan kolfa. Sana isintu beekamee isin ijoollee shamarraa deebisa. Isin hin jedhin kaati isaan jedhi. Keessan jiru. An keessan jiru dheera yoo sanuu laa. Warra santu beeka malee. Namni sanaa jedhu Magaalaa isin jedhee malee. Haa? Maa na gaafatte gaa? Yoo san garuu single turte bar. Innaa maa na gaafatte single ta'ullee. Jechuun isaa akka amma ammaa miti yaani so rabbi amma amma godhe malee jechuudha kooti. Akkami yaadatte garuu viidiyocha kana yaani check na gooteerta yoo san haa? Tukuratii na gooteerta jechuudha. Nama sin beekne akkamitti sin beekne maa jechuun. Achi yaani amma shamarran hunduma waliyyoo sanaa sotuu hin dandeettaa? Yaa hunda akkamitti beekaree maal jechuu yaa warra si dhufe yaadadhe malee. Waan lapheen jiru. Masaanuudhaan ijaarratu hin jiru gaa. Akkatti ciistee akkana mataa qabattee yeroo shamarran seentu sanaa sotutu raajii nattaan immoo waan hunduma keessallee wallaahi laazim too ibsaa. Faa jedhee taa'ee ofirraa. Haa? Faa jedhee ofirraa taa'eetu maasaya. Haa ciistee isaan immoo dhufanii ibsaa siif doone siif gubanne si malee jireenyi nu diddee eebjuun si arginaa jedhani ati immoo ciiftee mataa kee qabatte lashi jettee haasofta. Innaa san gaafadhu jalani si erganiis yeroo san si. Ani akka eessatti xayiqa koo namatti osoma si wajjin si gaafachuu barbaadu madaamiin tona yaamtee naan hin deeme booda immoo cina buuftee ta biraa galfatte. Malee waa baay'ee si gaafachuu ture sila. Wallaahi waa baay'ee si gaafachuu ture. Haa? Waa baay'ee si hafe. Waa hedduu na hafe. Gaafadhu kan rakkoo qabu kun ammallee si Amma akkumaaf gaafa daree amma khalaas amma single miti yoo akka duraa single taate gaafadhaa khalaas. Maafi faayidaa amma si gaafadhu si gaafachuu baadhus. Waan sanii walitti hin buune yoo ta'e jedheeti bar. Maal kun qabu. Hayi maalis si gaafadha wanti biraa yaani. Amma shamarran baay'ee hojiin an jiraadhee beeku jira. Ka rabbiini uuma fedhe na dhooggatee odoo ibsaa naa kennee an jedhan jechuudha. Maal akkas jedhani? Kana jechuun ganiin yaani maaliif hin beekani eenyu akka taate. Biyaansi bareedaadha. Jaadhastiidha ijoolleedha. Innaa ati hoo? Maaliidhaani? Ati maal jechaa turte? Ani yaani bakka ibsaa nama mishaadha nama bareedaadha. Gani waan biraa wanta addaa hin jirtu yaani ana biratti.